Phaaphaasii kutaa lallabaa Wallaggaa Lixaa Gimbii kan ta'an Abune Gabri'eel Araarsaa Mardaasaatiin hidhamuun dhaga'ame. Abune Gabri'eel mana isaanii Buraayyuutti argamu humnoota tikaa mootummaatiin qabamuun yeroo ammaa kana Buraayyuutti hidhamanii akka jiran maddeen himaniiru. Dabalata oduu kanaatiif Caaltuu Badhaasu. Phaaphaasii kutaa lallabaa Wallagga Lixaa Gimbii Abuna Gabri'eel ajajaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa irraa darbeen mana jireenya isaaniitii qabamuun hidhamuun dhaga'ame. Phaaphaasiin kun gaafa onkoloolessa 8 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti naannoo Oromiyaa keessatti jeequmsa kaasuuf yaalaa turan jechuun itti gaafatamaan bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa Komishineer Araarsaa Mardaasaa akka hidhaman ajaja dabarsuun dhiyeessisuutu himame. Abuna Gabri'eel erga Sinodoosii Oromiyaatiin kutaa lallabaa Wallagga Lixaa Gimbiitti ramadamanii booda mootummaan gidduu seenee tajaajila dhorkinaan Finfinneetti deebi'anii hojii mana amantaas dhiisanii jireenyuma dhuunfaa isaanii jiraataa turan. Haa ta'u malee qaamonni tokko tokko Abuna Gabri'eel dhiifama gaafachuu qabaa jechuun dhiibbaa taasisaa turanii jedhame. Abuna Gabri'eel mana jireenyaa isaanii magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Buraayyuu bakka Hashawaa Meedaa jedhamu qabamuun achuma Buraayyuutti hidhamaniiru. Onkoloolessa 13 bara 2018 mana murtiitti dhiyaachuu kan himame yoo ta'u, Komishineer Araarsaa Mardaasaatiin himanni Oromiyaa bakkeewwan garaagaraa deemuun jeequmsa kaasaa ture jedhu irratti banamuun himame. Abbaan seeraa namni kun maal balleesse jechuun abbaa alangaa fi qorataa poolisii gaafannaan isaan lachuu nuti hin beeknu bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaatu gubbaarraa himatee jechuun deebisan jechuun OMN gabaaseera. Guutummaa oduu keenya har'a argachuuf karaa YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwoork seenuun sabiskiraayib laayik gochuudhaan nu hordofaa.